Karoora waggaa shanii imala badhaadhinaa qabamee sochiiwwan hojii fayyadamummaa uummataa mirkaneessuu danda'an taasifamaa ture. Roga misoomaa garaa garaa keessatti bu'aawwan abdachiisan argameera. Kanneen keessaa bu'aa muraasa isaan ijoo ta'an akka itti aanu kanatti dhiyaateera. Eeggattummaa biyya alaa jalaa ba'uuf muummichi ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmed ejjennoo cimaadhaan hojii inishatiibii oomisha qamadii jallisii boneetiin waggaatti yeroo 2-3 oomishuun danda'amu isaa fi kanaanis aadaan eeggattummaa roobaa fi gargaarsaa akka seenaa ta'e hafu taasifameera. Oomishaa fi oomishtummaa qonnaan bulaa haala ajaa'ibsiisaa ta'een dachaa oliin akka dabalu ta'eera. Hojiin inishatiibii oomisha qamadii eegala bara 2013 gandoota 2 irratti lafa hektaara 100 hin caalle irratti oomishuun eegalame yeroo ammaa gandoota 22 keessatti lafa hektaara 6,000 ol irratti oomishuun danda'ameera. Xaatiin jaamaa araddaayyaatu ganda umareeti. Kana dura lafti teenya tuni akkanumatti haa turte. Egaa ganda boqqolloo guu takkarraa murre booda maaziyaa guu boqqolloo facaafnee booda guu takkarraa murre achi booda akkanuma bona guutuu akka lafa ta'isi. Har'a immoo qamadii bonee tana itti bu'ee hojjechuun qabajee sirraa kaasee ilaa hanga achi lafa kana asiinis achi gamas ammas harma duuba nu hunda jara keenya ijoollee deerran kiyyaatii fi ana waltaanee jechuun nuti asirratti misooma jallisii yeroo jalqabaatiif hundeessinee jalqabnee irratti hojjennee jechuudha. Eega qaama hirkaan qamadii bonnaa dhaabee qabatummaa keenya cinaa dhaabbannee nutis dandeenyee jiraachuu qabnaa misoomuu qabnaa jechuudhaan humna takkaan bobbaanee misoomuu qabnee dargaggoonnis manguddoonnis abboonni keenyaas shamarran keenyaas hundinuu haanee dhaabbachuu jirra jechuudha. Hirkattummaa jalaa bahuudhaaf. Hirkattummaa biyyoottii yoo inni jalaa biyyi teenya akka isaan dalaganitti nutis qotee bulaadhaa qonnaan bulaadhaa yoo inni jalaa hirkattummaa jalaa baanee hojjechuudha qabnaa jennee itti nu haala. Caasaa raddaa keenyaatti wajjin karoora isaanii furochaa dalagu jirra jechuudha. Bareedaadha baay'ee garree barsaa takka farratti akka raddaa keenya kanatti bara haaree kana qamadii garree akkanumaanuu nu simachiisaa jira jechuudha. Haalli kun duraatiifis itti fufnaa jenneetine qophaa'inee itti lafaa kana. Gabrummaan godhee faranjiin hundi nu tuffatteef masulufummaa teenya masuloo teenyatti fayyadamne. Duratti gaaraa nu lallabanii halaalaa nu lallaban. Arra qe'ee dhufanii qamadii fidanii waan hunda fidanii sanyii nu qotu jiran bakka itti teessan hin qabdan. Ol kaa'aa nyaadhaa karra ka'ee hin dalagan karra ka'ee diinan cabsine manguddoon ka'ee sheekotiin irraa Ameerikaa abaasannurraa lafatti hin darbine. Arra biituu dunti yajallee nu hojii falmachuun qaba ijoollee ta'a. Zoonii ollaa keenyarraa muuxannoo kan fudhannee fi akkaataa qajeelfamni bonaa lafti takka lafa taa'uun qabdu bonaa fi ganna itti fayyadamuu qabna kan jiru hoggusa oomishuu qabna kan jiru bishaan qabnu fayyadamuu qabna kan jiru kaanee itti fayyadamuu eegallee asirra geenye jechuudha. Kanarraan lafti teenya tun duraan qaraa baati. Itti qotachuun bishaan ni qabna lafa ni qabna hubannoo gayaa harkachuu dhabu lafti teenya kan lafa baati. Amatatti waggaa takka qofa afraasa qofa qotame. Amma immoo hoggolama amma sadiitti akka qotannoo abdiidha qabnaa jechuudha. Muuxannoo harkanne kanarra. Lagi kana keessatti midhaansi qotumuree boqqolloo fi midhaansi qomabeetii waan shankara wajjin. Amma ammoo taakka innis teegallee jiru waan ta'eef inni kun gaa wal guddaan jiru fedhii hawaasaa keessatti uumuudha. Xiyyeeffannaa keenya guddaan qaala'insa jireenyaa hir'isuudhaaf
sharafa biyyaalaatiif kan gargaaru oomishaa fi oomishtummaa qonnaan bulaa kan yoo ta'u qofa. Inni kun ammoo akkuma amma eegalli qofa osoo hin ta'in kunuunsa isaa irratti bishaan isaa irratti xiyyeeffannaa addaa itti kenne aanaa keenyatti aanaa gammoojjiidhaa fi dareedha. Isa kana xiyyeeffannaa addaa itti kenne uummanni keenya wabii bina nyaataa of danda'ee jiraachuu danda'a kan jedhamu kaasa barbaada. Badhaadhina maatii kan ittiin kennu dandeenyu isa kana waan ta'eef qonnaan bulaan keenya halkanii guyyaa hojjechuu turre eegama kan jedhamu kaasa barbaada. Lukaa ulee sibiilaa namni carraaqqatu dhiira nama carraaqqatu dhiira. Gama birootiin oomisha sanyii filatamaa gosa midhaanii garaagaraa kanneen akka mishingaa sanyii filatamaa yeroo gabaabaa keessatti oomisha argamsiisuu danda'u lafa gammoojjii akka oomishamu taasisuun oomishaa fi oomishtummaa qonnaan bultootaa dabaluun oomisha galii olaanaa argamsiisu akka oomishu taasifameera. Oomisha sanyii filatamaa muuzii kanaan dura hin baratamin aanaa dadaritti akka lafa qabatu taasisuunis oomisha galii qonnaan bultootaa daran akka guddisu ta'eera. Qonnaan bulaan keenya ogeessa qonnaa dhaggeeffatee qonnaan bulaa taasifama mootummaan keenya qonna irra baasa. Waggaatti mataa sadii oomisha qonnaa mootummaa keenya baasa kana hawaasni keenya dhaggeeffatee hojii oolchinaan beektii jirtu. Beelaan maaltu fidaa? Yaada hidhamuu namoota taasifama mootummaa lafa qabaachuu shakkuutu jechuudha. Kun ammoo nabii galaansa irratti qamadii guddaan irraa oomishame amma bara caamni jiru kanaan bishaan qabeenya akka biyyatti lafa qabnu bishaan qabnu nama qabnu walitti hidhaanee jiru wajjinaan beektii hin jirtu. Bishaan guddaa kan jalatti ooruun kun aanaa dar jirimeef iddoo bishaanii burqaa jallaa iddoo bishaanii magaalaa Saqaa iddoo bishaanii Ifabaas iddoo bishaanii Yaatuu iddoo bishaanii laggeen gabaa guddinaa Aqabaas Kuffee iddoo bishaanii hunda yoo deebiftan ganda kanarraa fakkeenya yoo fudhatan aanaan keenya yeroo gabaabaa keessatti dhalattummaarraa gara oomishtummaa nyaamata mootummaa keenya baasii deemu jiru kan wabii midhaan nyaataa keenya of danda'uu dandeenya waan ta'eef uummanni qonnaan bulaan keenya isaa hojii isaa yeroo hojii hojjetu qonna isaa irratti yeroo hojjetu tarsiimoo fi paakeejii guutuudhaan hojii hojjenaan balleessuu dandeenya waan ta'eef fakkeenya ooruun kun qonnaan bulaan keenyaa bakka bishaan jiru hundaa'uu fakkeenya ta'uu qabdi yeroo tokko. Abbaan fardaani boona yoo sittiin gore deessi wanni boonaniin hojiidha carraaqqata jabeessi. Abbaan fardaani boona yoo sittiin gore deessi wanni boonaniin hojiidha carraaqqata jabeessi. Lukaa ulee sibiilaa namni carraaqqatu dhiira namni carraaqqatu dhiira. Lukaa ulee sibiilaa namni carraaqqatu dhiira nama carraa.
Hojiin oomisha koompoostii mala ammayyaa ta'een oomishuun babal'ifamaa jiru bu'aa isa kan birooti. Inishatiiviiwwan oomisha bu'aa beeyladaa bifa kilaasteraa irratti hojjetamee oomisha hanga fedhii uummataa oomishuun danda'amu irraan darbee qaala'insa jireenyaa tasgabbeessuun danda'ameera. Dargaggoonni abdii biyya baay'een bifa waldaatiin irratti ijaaramanii galii mataa isaanii akka uummatanis taasifameera. Sochii hojii dhabdummaa xiqqeessuuf taasifamaa jiruufis bu'aa guddaa buusuun dargaggoonni kumaatamaan lakkaa'aman hojiitti akka galan ta'e. Dargaggoonni godina Harargee Bahaa Naadadar magaalaa Qobboo haala gaarii mootummaan uumetti fayyadamuudhaan carraa hojii uumannee jireenya keenya fooyyeffachaa jirra jedhani. Hojii misooma inisheetiivii gabaa tasgabbeessuu keessatti gumaacha olaanaa qabas jedhaniiru. Kamaal Ahmadee gabaasa dabalataa qaba. Hojiin akka inisheetiivitti bocamuun hojjetamaa jiran keessaa kilaastarri gabbisa beeladaa, horsiisni loon aannanii, lukkuu kanniisaa, gabbisaa fi horsiisni re'ee isaan muraasa. Hojiilee gama kanaan baadiyyaaf magaalatti hojjetamaniin dargaggoonni hedduunis carraa hojii argachuun fayyadamoo ta'anii jiru. Godina Harargee Bahaa Naadadar magaalaa Qobboottis bara 2017 kilaastara tokko kan sheedii 12 of keessaa qabu ijaaruun sagantaa maddii guutuu magaalichaatti milkeessuun danda'amee jira. Guutuu Ismaa'ilii fi Abdallaa Shaamee dargaggoota Naadadar magaalaa Qobbooti. Dargaggoonni kanneen kolleejjii irraa eebbifamanii osoo ta'aa jiranii carraa hojii kilaastara sheedii magaalaa Qobbootti ijaarame keessatti waldaa shariikaan gurmaa'uun firdi saree irratti bobba'an. Dargaggoonni kanneenis jalqabumaa baratanii hojii mootummaa qofa barbaaduun kaayyoo isaanii akkan turin ibsu. Nama afuriin gurmoyne hasilaa qarshii homa 22 binne homa 40 akkaan ni bittee ni yaanna karaa fuulduraatiif. Nuti hundinuu nama eebbifamee lafa taa'u jiru. Amma garuu carraa mootummaan fite kana fayyadamuu qabna jennee lafaa kaane himaataa kana ijaaramne maallaqa 100,000 qosanne miliyoona takka fudhanne amma gara reessa innee jirra. Dargaggoonni kanneen gara fuulduraatti hojii jalqaban milkeessuun dargaggoota biraaf fakkeenya ta'uudhaaf re'oota baay'ee bituun gabbisanii gabaaf dhiyeessuun karoora isaanii ta'uu dubbatan. Hojjennee namatti agarsiisudha baqa daandii guddaan. Hojummaan fadhee tuffatamuu qabdu. Hojii asoo teessanii hin hiine hojii deemtanii ilaaltanii iddoo mootummaan itti ijaares mootummaatti qaama mootummaatti dhiyaatanii jaarmiyaaf ta'us hojii ta'us teessanii qabuun faayidaa kan qabneen jaan akka mataa fayyatti dirqama deemee namayyuu hojii san waan fadhee haa ta'u hojii keessanii hojii takka laaluun dirqamaan jaa akka mataa fayyatti. Kilaastara magaalaa Qobbootti ogeettiin saayinsii beeladaa Aadde Idiyaa Mahammad dargaggoonni waldaan gurmaanii hojii gabbisa beeladaa horsiisa loon aannanii fi gabbisa re'ee irratti bobba'an bu'a qabeessa akka ta'aniif deeggarsa ogummaa godhaafii jiraachuu dubbatti. Ganama ilaalla nyaata akkamii kanuuf jira jennee ni gaafannaa nyaata gosa kanaa kanaaf kittibaati jira gizee talaala gosa gosaati jira lilmee furdinaati jira ogeessi jira atis kana diriif jennee ogummaadhaan saayitama furbira dhaabbannee tajaajila. Kantiibaan magaalaa Qobboo obbo Kaalid Isaa magaalatti hojiin inisheetiivii maaddii guutuu qaala'insa jireenyaa tasgabbeessuuf carraa hojii bal'aa dargaggootaaf uumuu keessatti gumaacha olaanaa qabaachuu ibsan. Magaalaa irratti qaala'insa jireenyaa hir'isuudhaaf
carraa hojii dargaggootaa uumuudhaaf nyaata madaalawaa hawaasni keenya akka argatuuf hojiin maaddii madaalawaa inisheetiiviin horsiisa beeyladaa magaalatti hojii murteessaadha jechuudha. Kanarra dhaabbachuudhaan akka magaalaa teenyaattis bara 2017 keessatti iddoo kanatti sheedii 12 walii hojjetame horsiisa beeyladaatti ijaaraman waldaa 7 kan ta'u as keessatti ijaaramanii carraa hojii argatanii kan jiran ta'uu isaati jechuudha. Waldeenni kun miseensa nama 33 kan of keessaa qabu kilaastarri kun iddoo kanatti nama 33f carraa hojii dhaabbiidhaan uumee as keessatti irraa fayyadamaa kan jiran ta'uu isaati jechuudha. Waliin keessa uwwisa daandii mirkaneessuu sochii kaka'umsa hirmaannaa uummataa taasisuun hojiin uwwisa daandii gandoota hunda keessatti akka hojjetamu ta'e. Hirmaannaa uummataatii fi hojjettoota mootummaatiin kaka'umsa uumameen deeggarsa maallaqaa taasisaniin maashinii daandii baasuu makiinaan gireedarii tokko bitamuun bu'aa isa galmaa'e keessaa isa tokkodha. Qophaa'ee suphaa daandiiti. Hirmaannaa uummataa taasisuun daandii suphuu fi hojjechuu taasifamuu cinaan gireedarri kunis gama mootummaatiin qophaa'ee hojiin daandii suphuu akka gaggeeffamu taasifamu irratti argama. Kanaanis bu'aa guddaan argameera. Haala kanaan hojiin ijaarsa daandii baadiyyaa taasifamaa jiru yoomiyyuu caalaa parsantii olaanaa irratti akka argamu ta'uu danda'eera. Guddina misooma biyya tokkootiif bu'uuraalee misoomaa barbaachisan keessaa daandiin isa ijoo fi lafee dugdaa dagaagina misoomaa. Daandii hawaasa biyya tokkootiif barbaachisaadha. Maaliif jennaan bakka daandiin seene misoomni biroos seenuu danda'an. Daandii misooma barnootaa, qonnaa, fayyaa, bishaanii fi nageenya akkasumas misooma hunda galeessa jiraachuu qabuuf wal qunnamsiistuudha. Akka aanaa daleeratti hojiin gama ijaarsa daandiitiin hojjetamaa jiru misooma aanichaa yeroo gara yerootti jijjiirama olaanaa agarsiisaa jiruuf bakka guddaa. Keessaa karoora imala badhaadhinaa keessatti hojiin gama ijaarsa daandiitiin aanaa daleer keessatti hojjetaman hojii rakkoo hawaasa diinagdee uummataa furuuf gumaacha guddaa qabuu fi tajaajila olaanaa uummataaf kennaa kan jiru. Hirmaannaa uummataa fi ijaarsa piroojeektiitiin hojjetaman yeroo ta'an kanaanis bu'aa gaariin argamu irratti argama. Rakkoo hawaasa diinagdee uummataa furuu keessatti bakka guddaa qabaachuu isaatiin uummanni itti gammadaa kan jirudha. خدف أصواني كان أمر موغلاني رتي هذا ما تقول وانيته أكنت خراخنا نوبلسي أما نما ميته هرين تينيا بجولين لين كنولا بيلسوم تيجورلال كنو أبو في إدرجتي نمني خيم نديم يو إيد ألان تكتة الفقراتوني تات نجايان
geessite nagayaan dhaqee nu dhufatu duraan karaa kana osoo deemtu karaa kanatti immoo baatee irra tuura jechuudha. Qabeenyi keenya taatu karaa kanatti osoo hubba takka wanni hin taane badaa jira. Amma immoo rabbi hamdiitii mootummaa keenyaas rabbi umurii rabbi haa dheeressu nu taanee karaan kun nu bahee amma xiqqaa guddaan keenya gammachuudhaan bobba'ee hatattamatti nu galuu qabe jechuudha. Uummatiin jama arda madda jaalalaa kana duraan nama dhukkubsataadhaa fi warra garaa qabuu fi dubartii cineemuu jirtu hunda baannee gurmuudatti asiin gaaratti wal hoofaa jira. Amma kun manuma kana gabbaanii asumatti motorri asin nu dhufaa makiinaan asa dhufte ompolaansiin keetaa dhuftee nuufuuti mootummaa baay'ee galatoomfanna akkoon nurraa eeggattee jirti waan barbaanne shaqaxa magaalaa dheenuu finnee asitti gurguranna makiinaadhaan finnaa akka duraan miilaa irra ijjaanu dubartii cinimuun qabdee hundata duraan gurmuu baannee yaanuun hundammoo ompolaansii dhuftee qeedhaa fuudhaa jirti. Kanaan dura yeroo dheeraa karaa kana gaafachaa turreef gaafiin teenyammaan tana sirrii nu deebitee jirti. Abdusalaam Adam Araddaan biyya Aqabaat aanaa biyya Jajar amma dura waa'ee daandii kanarratti haalaan rakkachaa turre jechuudha. Cinimuun dubartiin meeqaatu baasha qalxaa keessatti dhume jechuudha. Wasaasaan takkaan irraan buune jechuudha. Dubartoonni keenya kan dhale guutuun mana akkuma dhaluun dirqama. Kanaaf osoo mukayyaanuuni kan gateetii gubbannu dhalteetu baay'ee jechuudha. Baay'ee oomishaatti wajjin wal qabatee jimaan keenya kan silaa magaalaa qobboo tana bira jiru osoo magaalaan seenne kabaddaa mutiitii fi halaga sabbar dhufee magaalaa teenye tana seenee itti fayyadamaa jira. Nuti as kiiloomeetira lamaan kana as jala teenyeeti karaa kana dhaban rakkinni hangana hin jamne nurra ga'ee jira sababa kanaan oomishni keenya maallaqa dhabuudhaan mootummaa keenyaa fi qaama karaa kana baasurra nu deeggaree hunda galanni isaanii hangana jennee jiruun baay'ee irraa gammanne. Aanaa fedhii misoomaa imala badhaadhinaatiif qabaniin hirmaannaan isaanii yoomiyyuu caalaa dabalaa kan jiruu fi ijaarsa daandii waliin ga'iinsa taasifamaa jiruuf gumaacha guddaa taasisuu irratti argaman. Misoomni isaanis ta'ee tajaajilli gama mootummaatiin godhamuuf itti fufiinsa akka qabaatu taasisaniiru. Deeggarsa humnaa hanga maallaqaa isaaniitiin taasisuun galma waliin ga'iinsa daandii karoora imala badhaadhinaatiif mootummaan qabate itti deemaa jiruuf cinaa dhaabbachuun deeggarsa hirmaannaa addaan hin cinne taasisuu irratti argaman. Mootummaan waliin ga'iinsa misooma daandii kana mirkaneessu hojii ijaarsa daandii piroojeektii irratti qabachuun akkaataa aradoonni kun ijaarsa daandii walduraa duubaan isaan barbaachisu qorannoo haala walduraa duubaan argachuu qabanitti hubachuu isa dandeessisu taasisuun hojjechuu irratti kan argamu yeroo ta'u haaluma kanaan baay'ita ramadee waggaan gaafii uummataa fedhii misoomaa daandiitiif qaban deebisaa kan jiru yeroo ta'u kanaanis sochiin tajaajila misoomaa aanichaa saffisaan akka itti fufu taasisuudhaan argama.
Waliingahinsa tajaajila daandii mirkaneessuu keessatti sochiin taasifamu dagaagina misooma hunda galeessaaf bu'uura ta'ee kan argamudha. Daandiin jiraachuu baannaan sochiin hawaasa diinagdee uummataa hidhata qabaachuu waan hin dandeenyeef daandiin hojjetamu kaayyoo fi dandee qabaachuun isaa ifaadha. Kunis misooma roga garaagaraatiin taasifamuuf diinagdee qunnamsiistuu lafee dugdaa dagaagina misooma biyya tokkoo ta'uu isaatiin. Haaluma kanaan waliingahinsa daandii taasisuun misoomni ariifachiisaan akka galmaa'uuf sochiin taasifamu irratti kan argamudha. Kunis sammuu irratti argama. Akka fakkeenyaatti raawwii bara 2016 yoo ilaalle hirmaannaa uummataatiin daandii haaraa fi suphaa gara kiiloomeetira 228 ta'u hirmaannaa humna isaaniitiin qarshiitti yoo shalagamu qarshii miiliyoona 132 ol ta'uun kan hojjetanidha. Gama birootiin immoo gara waajjira daandiitiin hojiin hojjetamaa jiru daandii haaraa baasuu fi suphuu taasifamuu kan argamudha. Kunis maashina aanichaatiin hojjechaa kan jiran yoo ta'u, waggaa kana keessa qofa daandii haaraa kiiloomeetira 8 fi suphaa 45 waliigala 5. Bu'aawwan gama sochii barnootaatiin waggoottan 5 kana keessatti argaman isaan muraasni barnoota bu'uura boruu daa'imman umriin isaanii barnoota idileetiif hin ga'in naannoo isaaniitti kunuunsuu fi barnoota daa'imummaa isaaniitiin baratanii beekumsa horachuun gara kutaa tokkoffaa ittiin seenan akka qabaatan taasifamaa kan jirudha. Manneen barnootaa bu'uura boruu daa'imman abdii boruu kanaaf gandoota hunda keessatti hirmaannaa uummataatiin akka ijaaramus ta'eera. Kanaanis daa'imman abdii boruu 1000 lakkaa'aman itti barachuu irratti
kan argamanidha. Barnoota ijaarsa biyyaatiif bu'uura ta'e barattoota kutaa gadiitii hanga olaanaa jiran akka horatan taasifamuufis hojiin qulqullinni barnootaa hojjetameera. Kanaanis barattoonni barnoota ga'umsa qabuu fi dorgomaa ta'uu danda'u akka horatamus ta'eera. Barattoota qormaata biyyoolessaa kutaa 12 ta'ee qormaata ministeerii fudhatan qabxii olaanaa galmeessuunis badhaafamtoota ta'uus danda'aniiru. Dhimma qulqullina barnootaa gaafa jennu barataan kutaalee lakkoofsisee barreessuuf dubbisuu hin danda'u. Kutaa 4 ga'ee 5 ga'ee barreessuuf dubbisuu hin barsiisu. Barreessuu hin danda'u kan jedhu deddeebi'ee kan nuuf ka'aa turedha. Isa kana deebisuudhaaf immoo dandeettii bu'uuraa keessattuu barreessuu shalaguu sadarkaa umrii kutaa tokkoffaa seenuu duratti yoo achitti gonfatee gara mana barnoota idileetti seene rakkoo kana ni fura jedhamee hundi irraa isitti amanamee kan jiru ta'uu isaati. Inni kun immoo piraaktikaali lafarratti mul'achaatis kan jiruu fi bakki manneen barnootaa kun itti banamanii fi haalli leenjii barsiisaan kun barsiisonni baasataadhaaf itti leenjii dhufalleen haalaan gaarii fi dubdeebiin hawaasa biraan dhugaa jirulleen rakkoo kana hundi irraa kan fure ta'uu isaati jechaadha. Barattoonni sadarkaa gadii wanta silaa adda baafatee dhufuu qabu sana dubbisuu, barreessuu, qubee adda baafachuu, shalaguu bu'uuraa kan danda'ee gara barnoota idileetti seenu ta'uu isaati. Kiyya barsiistuu Qalkidaan Yesuufiin Jaama. Innaa haalli baruu barsiisuudha haalaan nutti tola. Barataan keenya haala sirrii ta'een osoo mana barumsaa irra naqee mana barumsaatti dhufee nu argamuudhaan nutis immoo barumsa isaa kana sirriitti qubee sana baratanii. Uummanni aanaa Dadar humnaa fi qabeenya isaaniitiin mana barumsaa daa'immanii bu'uura boruu dharuun ijoollee isaaniitiif iddoo madda qaroomina ashaaraa kaa'aniifiiru. Fayyaa hawaasa bal'aa mirkaneessuuf hojiin gama waajjira fayyaa aanaa Dadariin taasifamaa jiru hojii ittisa dhibee fayyaa bu'a qabeessa ta'e taasisuu fayyummaa hawaasaa aanichaa mirkaneessaa jiru cinaan hojii inishatiivii kenna wal'aansaa wabii fayyaa fuuldura isaanii ta'e inshuraansii fayyaa lafa qabsiisuun baankii inshuraansii tajaajila wal'aansa fayyaa akka jiraatu taasisuun yaaddoo dhibee fayyaa isaan mudachuu danda'u jalaa akka abdii horatan taasifamuu danda'eera. Kanaanis namoonni baay'een dhibee fayyaa isaan mudate qaala'insa gatii kafaltii wal'aansaa mul'achaa tureen wal'aanamuuf dandeettii hin qabne buusii inshuraansii yeroo takka buufatuun fayyadamuun baasii xiqqaa hanga guddaa isaa gaafatu hunda kafalee wal'aansa argachuu danda'u taasifameera. Waggoota muraasaan dura inishatiivoon garaagaraa fayyadamummaa uummataa mirkaneessuun mootummaan gadi buusuun hojiitti galamee gaggeeffamaa jiru keessaa inishatiiviin kenna tajaajila lammummaa hojii tola ooltummaa isa tokkodha. Sosochii hojii tola ooltummaa gaggeeffamaa jiru kanaanis bu'aa gaariin kaayyoo inishatiivichaa mirkaneessuu danda'u galma irratti argama. Kunis misooma hojii tola ooltummaa qaamota garaagaraatiin eegalamee gaggeeffamaa jiruun dinagdeen biyyaa tumsa walootiin lagaaguu eegaluu isaatiin.
Dagaagni misooma hawaasa diinagdee tumsa walootiin gaggeeffamu akka jiraatu ta'uu danda'u irraan darbee aadaa boonsaa waldeeggarsaa uummanni Oromoo duraan qabuu fi dagatamee ture deebisuun akka eegamu taasifameera. Misoomni hojii kanaan hojjetamaa jirus fayyadamummaa uummataa mirkaneessuu keessatti bakka guddaa mul'achuu irratti argama. Hojii tumsa waliinii taasifamaa jiru kun hojii eebbifamaa tarsiimoo karoora imala badhaadhinaa mootummaan qabatee gaggeessaa jiruuf utubaa ta'uun galma gahinsa isaatiif gumaacha guddaa kan qabu ta'uu isaatti abdatameera. Kaayyoo kana ka'umsa godhachuun bulchiinsi magaalaa Dadar hojii inisheetiivii kan tajaajila lammummaa hojiitti hiikuun raawwii mul'isuu irratti argama. Akkuma hoggootan kanaan dura hojjechaa turetti waggaa kana keessaas karoorsee hojjetamuu irratti argama. Kunis sosochii hubannoo uumuu hawaasa magaalaatiif marii waltajjii irratti uumuudhaan akka hirmaatan taasisuudhaani. Kanaanis hawaasni kutaalee garaagaraa hojii tola ooltummaa irratti hirmaachuun hojiilee garaagaraa fayyadamummaa uummataa mirkaneessan baay'ee hojjetaniiru. Kallattii raawwatiif sagantaa misooma roga garaagaraatti keessatti qoqqooduun hojii baay'een akka hojjetamu ta'eera.
Alhamdulillah baga jiraate ijoolleen tun biyya rabbi sinaa jiraate. Lal bobbana asimbana achimbana hagu barang korong gingil famte bekam mata jala ka badungkan sangkai santur ni jarsa yo fam fara biyetana rangkabu naman itti madungkabu jedin taera bumahiyati galgal agana maduai got amma akasib darga got yafi bulchin sahiya rabbin galana de motumman arrafun ulal na jarte alamat na gote darsa kaisat na bitte wa hunda na gote na afte ulfina khanite na taqabbalchi salifu kan galaton fattesan kan ni tigalaton fadu alhamdulillah rabbil alamin jiyatuman isani is umrina ada risuje labna to suje akase kuno galaton fadde amma alhamdulillah jiye khaisawsi Armenia manager the food in the region the gunni garagabo police dawwa mana profile jare jare akoli garatimu mana kula ma gala ana wasagara machime klasi bayi isa kam bawra hidura ijare biya rantana bakasumun dina ana oromia rafu Federal University of University. The Reguni activity the Reguni and Messenger, we come to the one teacher, Missomaritis, Meganeritis, Rita Jelumaritis, Akanakanatua, Natala, Reguni Garafina, Regime Somatic, Megania, Rumaritis, Hadranichala, Merintani, Akodun, and Segasum Barbaga.
gammachuudhaan na boochite malee naan biraati. Misuma Oromia boro sinabden teziso walin hahirero Dudati debene misuma dekaro kadari nawado maya ijaru Uruf rakko hama kurmani sanuma irana dekaro najadila lamuma Resaba kutubal sanuma irana tunsinu tajajid lamma tumsobalumma Takbun kam na rabbi sinafa ballo rabbi sinafa namni ganda gargaaru buru qaba kama inni joom bika buru jijjiran wallaa wal gargaaru buru qaba bishaan ganda kana rakkataa si gargaaru qaba na isin eegalchiisu dhufne
gaachana sirnaa wabii nageenya uummataa ta'e kumaataman lakkaa'aman horachuunis danda'ameera. Kanaanis nageenyi aanichaa amansiisaan akka jiraatu taasifamuu danda'eera. Raddalamee waltaa gahee teenya ni baana. Halkaniif guyyaa keessa dhaabbannee diina keenya ni barbadeessina. Barbadeessuudhaaf qophii. Hawaasni harka dhaaf. Gara golobatti dirmaattiif mana keessaa namni yaada qabu waan itti dhagahame ibsuudhaaf ibsuu namni barbaadu carraa fudhatanii itti hubatanii jechuudha. Yaada. Guyyaan irraa Gaafii misooma tajaajila waliinii uummanni kaasu deebisuuf hojiin hojjetamaa turan keessaa hojiin ijaarsa piroojeektiilee garaagaraa fayyadamummaa uummataa mirkaneessan isa tokkodha. Akka aanaa Dadareetti hojiin ijaarsa piroojeektii kun bara 2017 keessa hojjetamaa kan jiran yeroo ta'u, kunis fayyadamummaa uummataa mirkaneessuu keessatti bakka guddaa kan qabanidha. Ijaarsa piroojeektii bishaan dhugaatii hawaasa baay'ee tajaajiluu danda'u laga gabaatti hojjetama. Inishatiiviiwwan misoomaa loonii fi koompoostii irratti hojjetamee fi inishatiivii misoomaa kooliidaraa magaalaa Qobbootti hojjetaman kunneenii fi kan biroo isaan ijoo. Kanaanis hawaasni aanichaa fayyadama hojii piroojeektii kanaa ta'uu irratti kan argamudha. Piroojeektiiwwan kunneen bajeta mootummaa bara 2017 waliigala qarshii miiliyoona 100.6 ol ta'uun kan hojjetaman.
Warabu jirani lah, ni jebana jirani. Jangan keraji, mana? Kuri ala kamari. Foto kali jirani ni. Mana yang kan? Ya nas, Ustaz. Mungkin ni terpulang jirani. yeroo ta'u piroojeektiiwwan kun eegalamee hanga xumuraatti qulqullinaa fi yeroo qabame keessatti akka xumuramu taasisuuf koreen piroojeektii, koreen dhaabbii mana marii fi ogeeyyoonni gahee isaanii bahachuun beekameera. Gracias.